Mirga irratti ciisuu akkuma Rasuulli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam, namni hirriba bakka akkuma sadii ciisa namni. Akkuma afurii ciisa namni hirriba. Tokko bitaa, tokko mirga, tokko garaan ciisa, tokko duudaan ciisa. Sadanuu dhoorkaadha takka malee. Mirga. Mirgara ciisuu saayinsiin illee mirkaneesse akka fayyaa qabu, faayidaa qabu qaama namaatiif. Fakkeenya saayinsiin akka mirkaneessetti namni mirgara ciisu, namni tokko nyaata tokko nyaatee yoo rafe, yoo bitara ciise, sa'aatii 4 irraa haga sa'a 8 fudhata nyaanni daakamuuf. Waan meeshaan namaa, qaamni namaa kun garagaleef jechuudha, qaamni namaa kun faallaa ta'eef. Yoo mirgara ciise immoo nyaanni namaa daakama dafee. Nyaanni sirna daakinsa nyaataa kan jedhamu dafee daakama, sa'a 3 caalan fudhatuudhaan nyaanni daakamuuf. Inni lammaffaa, mirgara ciisuu faayidaa inni qabu, onneen namaa kun gara bitaa kana jira. Wayita namni bitarratti ciisu onneen illee gadi ciifti. Kanaaf hirriba dheeraa rafa namni, hirriba keessa lixee of wallaala, sa'aatii balleessa, beellama balleessa. Yoo mirgaratti ciise immoo onneen isaa kun ni rarra'a jedhan. Kanaafuu homa xiqqoon hirribaa ka'a. Hirriba keessa gadi lixu, galaana hirribaa keessa lixu. Kanaaf mirgara ciisuun ammoo duydara gararra ciisuun, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namtichi keessummaa tokko dhufee mana isaanii bulee, Rasuula Rabbi wayita isaan gabbahan namtichi garaan garagalee ciisaa jira. Rasuulli dhufanii kaasanii, "هذه ضجعة جهنمية" dheen, kun ciisinsa warri jahannam jahannamiin keessatti ciisu ka jedheen akkatti ciisinii Rasuulli. Hadiisa biroo keessatti "هذه الضجعة" ciisinsa tana "يبغضه الله، يبغضها الله" Rabbitu isii jibba jedhe Rasuulli. Ciisinsa kana Rabbiin jibba jedhan. Kan namni keenya haasa'u sanii miti, dubartiin ol garagaltee ciisuun hin ta'u, dhiirri gaggaragalee ciisuun hin ta'udha. Haasaa biratti haasaan isaan immoo waan jiru miti, sun haasaa miti. Kan jiru hadiisa Rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. Isaanirraa baranna jireenya hunda guutuu. Namni dhukkubsate, namni rakkoo qabu, namni qaamni isaa miidhama qabu gara isa fayyaa qabutti ciisuu hin danda'a. Sun rakkoon qabu, warra san keessa, warri sun keessaa baya. Warra fayyaa qabu, warra nagaa qabu jedhaa jirra. Garaan gaggaragalanii ciisuun dhukkuba onnee dhaabuu, onnee namaa dhahannaa onnee irratti dhiibbaa qaba. Garaan ol garagalanii ciisuun tokkoffaa akka namni korrisu, hirriba keessa korrisu. Hirriba keessa korrisuun beektanii mee? Korrisa jedhaniin akka naannoo Sikkoo Mandoo gara Baaleetitti illee korrisa jedhanii, hirriba keessa korrisu, sagalee dhageessu. Namni gariin hirriba keessa akka malee sagaleen isaa akka malee dhageessa, nama jeeqa. Namoonni akkasii suni sababa isaa kitaaba tokko maqaan isaa أسرار النوم, iccitii hirribaa kitaaba jedhu tokko jira. Achi keessatti sababni namni hirriba keessa korrisuuf waa torba jedhe. San keessaa tokko furdina, gabbina garmalee, namni garmalee yoo gabbateen korrisaa wayita rafu. Lammaffaa dugdaan ciisuudha. Wayita dugdaan ciisu namni sombarra ciisa, somba. Hin dhiibama dugdi isaa kun, kanaafuu afaan lamaan kun hin banama. Wayita afaan baname kokkeen isaa kun guutuun sagaleen bahee deebi'a. Dugdara ciisuu. Sababni korrisuudha jechuudha. Inni sadaffaan maatirraallee namatti dabra. Wiraataa waan maatirraa dhalootarraa dhaloota dabru jechuudha. Ammas inni afuraffaan qulqullina hirribaa rafaa jiraachuu dhabu namni sun, yoo hirriba keessa jeeqamaa jiraate, namni waan akka dhukkuba maali manaama fokkattuu argaa jiraachuu, hirriba keessa yoo kan jeeqamaa jiraatu ta'e.